addaatu. Dagaagina barnoota fedhii addaa jechuun maal jechuudha? Dagaagina barnoota fedhii addaa yeroo ilaallu tibbawwan gurguddoo afur keessatti rakkoonni kan ilaallu akka addunyaatti. Tibbinni jalqabaa bara durii yeroo jedhamu, tibbinni lammataa bara babal'ina amantiiti. Tibbinni sadaffaa bara itti gaafatamummaa yaadaa. Tibbinni afaffaan bara sochii waa'ee mirga dhala namaati. Tibbawwan arfan kana keessatti egaa taateewwan adda addaatu jiru. Keessumaa bara durii yeroo ilaallu yeroo namooti miidhama qaamaa qabanii akka waan milkii gaarii hin qabnetti ilaalamaa turan, yeroo isaan gatamaa, bosona keessatti darbatamaa, ajjeefamaa, tuffiif qabaa garmalee irratti raawwachaa turedha. Yeroo sana namooti miidhama qaamaa qaban mirga lubbuun jiraachuu illee hin qaban ture. Tibbi taanee dhufe tibba babal'ina amantiiti. Tibba kana keessa babal'ina amantiitiin wal qabatee yaanni namni hundumtuu uumaa waaqaati jedhu, nama hundumaa kan miidhama qabus kan miidhama hin qabnes kan uume waaqayyoodha jedhanii ilaalchi hawaasaa yeroo sana ture kan itti jijjiiramedha. Kanaaf barri kun keessumattuu bara arjoomna yookiin chaariti pireed jedhameetu beekama. Bara kana keessa egaa namoota kana lubbuun dhabamsiisuurraa gara lubbuun jiraachisutti yeroo ce'ame, yeroo namooti kun wiirtuulee adda addaa keessatti keessumaa akka biyyoota Faransaayi, Ingilizii kana keessatti walitti sassaabanii deeggarsa adda addaa laatamaafi turedha. Tibbinni sadaffaan hin bara sochii itti gaafatamummaa hawaasaati. Barri kun yeroo namooti hawaasichi namooti miidhama qaamaa qaban kun qaama keenyadha, gargaaramuu qabu, barachuu qabu, deeggaramuu qabu jedhee fudhatedha. Haa ta'u malee rakkoon yeroo kana ture inni guddaan maalidha? Hawaasni namooti kun qaama keenya jedhee ofitti fudhatu yommuu malee lafti itti barsiisan, wanti ittiin barsiisan, meeshaan ittiin barsiisan waan hin qophoofneef barnoota addaa isa jennu yeroo itti jalqabame illee yeroo kana ture jecha namoota warra miidhama qaamaa qaban akkaataa miidhama isaaniitti adda qooduudhaan warra miidhama qaroo qaban bakka tokkotti, warra miidhama dhageetti qaban bakka tokkotti sassaabanii barsiisuun yeroo itti jalqabamedha. Tibbinni afaffaan bara sochii waa'ee mirga dhala namaatiin kun keessumattuu maalii wal qabata? Waraana addunyaa lammata booda bara 1948 yeroo Universal Declaration of Human Rights itti labsametti. Inni kun egaa akka addunyaatti waa'ee mirga dhala nama ta'ee namni lafarra jiru hundinuu mirga inni qabaachuu qabu. Seerichi waan tumuuf namootni miidhama qaamaa qaban illee achi keessatti mirgi barachuu isaanii, mirgi hojjechuu isaanii, mirgi carraa walqixa argachuu isaanii akka kabajamuuf ta'ee seeraan namooti kun beekamtii yeroo isaaniitti argatanidha. Kanaaf yeroo kanaa jalqabee egaa barnooti fedhii addaa inni nuyennu konferensiiwwan barnoota adda addaa irratti yaa'ii taa'ameen waa'een namoota kanaa addunyaa keessatti seeraan beekame akka isaan akka lammii tokkotti barataniif carraan kennamuuf kan eegale. Haala kanaan dagaaginni barnoota addaa dhufuu danda'echaadha akka addunyaatti yeroo ilaalu. Mee barnooti fedhii addaa fi barnooti addaa garaagarummaan isaa maali? Gaariidha galaa. Barnoota addaa fi barnoota fedhii addaa yeroo hin akkuma nama ibsee barnooti addaa kan irratti xiyyeeffatu akkuma maqaa isaa irra hubannu namoota adda ta'an irratti xiyyeeffata. Namoota addaa yeroo hin namoota dandeettiidhaan yookiin miidhamaan adda ta'an dandeettiin yeroo hin ijoolleen kennaa addaa qaban jiru giftii dandeenya taalentii warri nu hin warri kun akkaataa barachuu addaa barbaadu isaan kana barnoota addaa laachuu dandeenya. Warri kaan immoo sababa miidhama isaaniirraan kan ka'e addatti baasanii akkaataa isaanitti barachuu danda'an barnoota addaa isa kanadha. Barnoota fedhii addaa yeroo hin garuu namoota warra caafii lamaan irra jiran warra kennaa addaa qaban yookiin warra dandeettiin isaanii suuta ta'e qofarratti xiyyeeffatu tun ta'an barattoota hunda akka fedhiif dandeettii isaaniitti keessumeessuu kan danda'udha. Kanaaf barnoota fedhii addaa yeroo hin kan inni giddu galeeffatu fedhii dhuunfaa barataa giddu galeeffataa jechaadha. Kan inni irratti xiyyeeffatu yookiin lebili godhu miidhama isaa yookiin dandeettii isaa tun taane namni kamiyyuu akkaataa fedhiif dandeettii isaatti barachuu danda'a. Kanaaf akkaataa fedhiif dandeettii isaaniitti mala baruu barsiisuu adda ta'e, meeshaalee barnootaa adda ta'e mijeessuudhaan ijoollee kana barsiisuu of keessatti taa'amata. Kanaaf barnoota addaa yeroo hin kanneen adda ta'an yookiin dandeettiidhaan yookiin miidhama isaaniitiin adda ta'an kophaatti baasanii barsiisuudha. Barnoota fedhii addaa yeroo hin immoo barattoota fedhii adda addaa qaban bakka tokkotti walitti finnee meeshaa adda ta'e mala baruu barsiisuu adda ta'e barataa dhuunfaa mala giddu galeeffateen akkaataa barnootaatti kennamu jechuudha. Dagaagina barnoota fedhii addaa keessatti yeroo ilaallu
yeroo isaani iddoo tokkotti ba'anii baratan faatu ture. Yeroo ammaa wajjin mee yeroo wal bira qabnee ilaallu garaagarummaa maaliitu jira? Yaa garaagarummaan akkuma beekamu egaa barnooti fedhii addaa duraan tureef yeroo ammaa ture yeroo wal bira qabnee ilaallu duraan waa'ee dhumti barnoota fedhii addaa guutumaa guutuutti hubannaan hin turre. Tokkoffaa hawaasa bira, maatii bira, keessumattuu manneen barnootaa bira namooti barnoota fedhii addaatti illee jiran waan hin jirreef manneen barnootaa baay'ee biratti namooti miidhama dhageetti qaban aflaattoodhaan hin baratu. Or namni miidhama qaroo qabu utuu gabatee gurraacharraan ilaalin bireeliidhaan tuttuqaadhaan yookiin taktaayilii seennuun hin barata kan jedhamu even barsiisotuma birallee maatii birallee ilaalchi ture baay'ee gadi bu'aa ture. Haa ta'uuti amma garuu yeroo ammaa kana babal'ina barnoota fedhii addaa ilaalcha mootummaan itti kenneenis hundeeffamuu kolleejjii barnoota fedhii addaatiin wal qabate ilaalchi jiru fooyya'aadha. Kanaaf barattoota kana addatti baasanii barsiisuurra bakka tokkotti walitti fidanii barsiisuun yeroo ammaa kana guutumaa guututti yoo milkaa'ira jechuu baannellee hamma ta'e jalqabbiin gaariin jira jechuu nama dandeessa. Miidhamni qaamaa yeroo akkamii mudachuu danda'a? Miidhami qaamaa haala adda addaatiin mudachuu danda'a. Miidhama qaamaa yeroo jennu gosoota miidhama qaamaa adda addaatu jiru. Miidhama qaamaa fakkeenyaaf kan qaroo jiraachuu danda'a, kan nageettii jiraachuu danda'a, dagaagina guddina sammuutiin wal qabatee saalee sammuu jiraachuu danda'a, rakkoo nama laallee behavior and emotional disorder kan jennu jiraachuu danda'a. Kanaaf miidhama qaamaa kana yeroo laallu bakka sadiitti qoonne laalluu dandeenya. Tokko dhaloota dura yeroo jennu daa'imni sun micireedhuma ta'ee gara haadhaa keessatu jiru balaa adda addaatiin gaagaamuu danda'a. Kana yeroo jennu dhibeewwan daddarbootiin ta'uu danda'a or faalama qilleensaatiin ta'uu danda'a yookiin nyaata gahaa haati argachuu dhabuudhaan ta'uu danda'a or rakkoodhuma jiiniitiin illee kiroomoozoomiin abbaa fi haadhaa yeroo walitti dhufan seeraan walitti xindaa'uu dhabuudhaan ta'uu danda'a. Dhaloota dura egaa dhibeewwan daddarboo balaa adda addaatiin dhufuu danda'a. Yeroo dhalootaa yeroo jennu daa'imni sun jii isaa ga'ee gara biyya lafaatti dhufuuf da'umsa miixuu irratti akkuma beekamu egaa baadiyyaa keessatti baay'een manatti da'u wanta ta'eef miixuun yeroo irra turu daa'imman ukkaamamanii anooksiyaan ni jennu qilleensa dhabuudhaan naannoon tiishuun yookiin seeliiwwan naannoo sammuu yeroo miidhaman ijoollee gara saalee sammuutti geessuu danda'a. Rakkoon dhageettii, rakkoon qaroo dhufuu danda'a. Meeshaalee adda addaatiin illee deensifneedhanii dhidhiibduudhaan inni kun yeroo da'umsaa rakkoo ga'uu danda'uudha. Yeroo dhuma dhalatan illee bakka qulqullina hin qabnetti yookiin meeshaalee qulqullina hin qabneen handhuuruun gaagaama isa booda dhufuun nyaata gahaa dhabuun aadaadhaan walqabatee wanti tokko tokko inni kun illee rakkoo geessuu danda'a. Kanaaf egaa yeroo jennu gaama dhaloota dura yeroo dhalootaa fi dhalootaan booda inni bakka sadiitti qoonnee sababoota kana laaluu dandeenya jechuudha. Dhalootaan booda kan nuyi jennu daa'imni sun dhalatee erga inni lafa ga'ee booda yeroo jiran hundumtu dhalootaan booda jechuu dandeenya. Keessumaa dhalootaan booda ji'ootii 36 jalqabaa baay'ee murteessoodha. Maaliif yeroo kana keessa ijoolleen sun of danda'anii dhibeellee ofirraa ittisuu of kunuunsuu waan hin dandeenyeef keessumattuu dhibeewwan daddarboon yeroo sana amma fakkeenyaaf talaalliin gahaan yeroo haati ulfaa hin kennamuuf yoo ta'e isa boodallee haala qulqullinaatiin nyaataan kunuunsuma barbaachisaan yeroo sana hin kennamuuf yoo ta'e ijoolleen sun salphaatti balaadhaaf saaxilamuu danda'u. Kanaaf egaa dhaloota booda yeroo jennu haala dhibeewwan daddarbootiin ta'uu danda'a, hanqina nyaataatiin ta'uu danda'a, balaa adda addaatiin ta'uu danda'a. Even akkaataa maatiin daa'imman isaaniitti guddisanillee rakkoo ta'uu danda'a. Inni kun walumaa galatti gara dadhabbiitti geessuu danda'a jechuudha dhalootaan booda. Miidhamni qaamaa baay'eetu jira. Namoonni yeroo baay'ee ootizimii fi saalisa sammuu addaan baafachuu hin danda'an. Ootizimiinis saalisa sammuus tokkotti fakkaata. Garaagarummaan ootizimii fi saalisa sammuu maali? Baay'ee gaariidha. Laama akkuma hayyoonni duraan ibsaa turanitti baay'een saalisa sammuutii fi ootizimiin mallattoon wal isaan fakkeessan jiraachuu danda'a. Garuu guutumaa guututti saalisa sammuutii fi ootizimiin tokko miti. Saalessa sammuu yeroo jennu daa'imman dagaagina guddina sammuu isaaniitu suutataa jechuudha. Akkaataa qaamaan guddatan bishina sammuutiin yookiin dandeettiin waa yaadachuu isaanii, waa beekuu isaanii, waa hubachuu isaaniitu suutataa. Sumayyuu saalessa sammuu yeroo jennu sadarkaa sadii akka qabu beekamaadha. Saalessa sammuu salphaa, giddugaleessaaf cimaan jira.
jolen sale samu qaba salpa qabani addabame bekun dandeñu jolen kun esatte bekamu ergama na barum sase nani bogda barnota rat freein academy sani yokin qabti san barnota argatani gadi bowa wantof yokin akariyota sani dare ke esatti freein sani yokin dare darburatti wan rakon san kunnamuf rakon kun san mudata warra gidugale sab cimata angaru fula sani lelalle sochi sani lalle malif umuri sani tifi bishini samu sani yokin daga gudini nama wagadi damate akadaima wagala ma okin wagasa diya dudanda autism yero en nugaru jolleni autistiki tani dandeti rakko samu qabo ichumti autistiki tani dynamic injuru dandeti samu ulana warqaban garu warkun malgodu amala sani ramulatu to addada jollen autistiki tan amala addate turamulata ina kanachun kesuma jolleni autistiki tani repetitive behavior isenu amala irredde bani wargisisu amala to kofakenyama daimani titinnoti qodati intabatan yolatte daimni sun qodasa na walitti dire yokin ofe yokin wagode intabata daimni autism kabu garu da gom ashanguliti konkolata yolatte ofura olfude kasiti bate lalu yokin finger flapping na arkasani fula sani dura rasu yoma tarasu jalkaban yero dira da matarasu dafani mo wanta tokotokon mirri sani jijira fakenya hama jolen tokotoko toilet flushing bishanchin tibeti ron dangalo agaun jalaten foli shito yokin wayanu masani foli waya sani otte dagame mirri sani jijira ma kanechun dande ti samudu wa mitisan amala addate argisisu kesu matto ma jolen otizimi kabani kanisani taddaban tinumada kasani eye contacting jalatan ijana ma ke salalu maati sane ma jolen tinnon yofudanne haati o kingu distun ero tiruftu akka haati o kingu distun sun kafte kunun situ fitibo jolen otizimi garu din goden kan timboani yokin hada sane armo qabatan ille arma gaddisani qaralalu kallati birarralalu kanaf otizimi nechan amala addada bayzoi qoranno baygegefanni mi sababoti fi rakonotizimi gutuma gututamma yoddan bani malletton ammanwi asobnu yokin kitabarratti bani jiran murasa anavi namni autism ikabani ndam qorando ko tokorata kaybsuti warri autistiki tani gosabarno ta tokon out shiny go den ergamo kini reganta udanda yokini fakika sudanta udanda wantaten namota warrakan darbani tu argamo kanaf salisa mu autism ingara garada warri salisa mu enu dagagina gudina samusani tu sutuma kesuma barnota academy ratti bay milkani namoti autism ikaban garu barnota academy ratti milka udando kani sana dago dumaini hariro hawa summa sanna maujin qaban maati da ujin qaban amalla sanar gisi san malletto sanira mulletutu namota daimon worrakan irra addada ju garagaruman sani kana salisa samu yerogosesinu malratti undofneti inni kuni salisa mu kana yerogosesinu IQ kanjera munjira intelligent quotient okay qaromina samu sani kan itin safar dandeti qaromina samu sani safaretu warra sana fakkenya hama rangi thai sanan warri salpa de nu aikun sani di demishani ama aputama gibbu warra jiran warri gibbu ama di demishani tirani warri isa gadi jiran immo giddu galeessa cimaayna warri cimaatan almost even warri baye siverenu namuma makana ma yada ci warran dandeenye mana sani le mana bani kan ba fodda mana sani balbala mana sani ya da chukan indandenye namam mabrader bande biyani kan nagaga batan yokin mo makake wallalan tawdandaw kanaf nisuni dandeti qaro mana sam musani ratti undobne lamatammo gocha sangodan amma jolleni kana malimma dalla dan udandaniya chu wayaw fachu arkadika chu ojima rutin tan manake sa ojechu danille addabasu dandenya chada worri salisa musalpatan hoji kamini yunojetu kanisana de sangodi mani parnota academy ratti milka udaddam parnota academy mu amma te barachu dandawu totally higher education okin parnota olana senu ratti rakatu warigiddu gale setani mo kutatu kolama barachu dandawu skilota murasa ronu hariro wasumatini parnota olkabate warakana daddabu warichi mata angaru parnota academies malis rawochu ndandan kesuma nyaatu manyaachu bishanu fudate dugu bidengu tatia fankaachu rat rakko qabaachu kan namatir katanir katto tatani deggersa
barbaadan ta'uu danda'uchaa dha warqu. Yeroo jalqabaa fi aflattoof bireeliin akkamiin jalqabe? Namoota kanaaf barnoota kennuun yeroo jalqabame bara babal'ina amantii sana keessa egaa kun biyyoota Awurooppaa keessatti Awurooppaa dhihaa keessatti warra akka Jarmanii, Faransaayii, Ingilizii keessatti Iskootlaandi fa'itti kan jalqabame. Baay'ee barreeffamoota tokko tokko keessatti namoota kana bara sana walitti qabuun irra isaa keessa yeroo ilaalamu pozitiivii fakkaata. Garuu keessi isaa immoo dhokataan ergaan inni qabu jira. Tokko namooti kun bara durii keessa ajjeesuu gatuutu ture. Abboommi amantii yeroo sana jiruun namoota kana ajjeesuun cubbuudha. Nama ajjeesin jedha. Nama immoo yoo gargaartee abboommi amantichi raawwatu abboommi kennaman sana keessaa raawwachuu waan qabatuu fi bakka tokkotti funaanuun waa afur ol keessatti qabaadhu. Tokko namoota kana bifa ammayyaa ta'een hawaasa keessaa baasudha. Maaliif hin gargaarra jettaa? Bakka tokkotti yeroo walitti sassaabdu hawaasa keessaa maqsu. Inni lammataa immoo yeroo sana hubannaan ture namooti miidhama qaamaa qaban kun fakkeenyaaf namni miidhama qaruu qabu yookiin dhageetti qabu yoo hawaasa keessa ture wal horuu danda'a. Yoo fuudhee yoo heerumee namu akka kana dhaluu yookiin dhalchuu danda'a jedhanii waan amananiif harka lafa jalaatiin namooti kun wal hormaata isaanii xiqqeessuudha. Akka isaan hin heerumne yookiin hin fuune gochuudha ni ture. Inni gara biraan immoo bara sana keessa babal'inni warshaalee tureera. Awurooppaa keessatti yeroo industirial revolutionii jalqabu wanta ta'eef humna namaa baay'eetu barbaadama. Maatii tokko tokko keessatti nama miidhama qaamaa qabu kunuunsuuf namni tokko manatti hafa yoo ta'e humni namaa gara warshaa dhaqu sun waan hin jirreef bakka tokkotti yeroo fiddu nama 40-30 humna nama 2-3 kunuunsuu dandeessa. Humni nafe sun gara kam dhaqaa? Gara warshaa dhaquufi danda'a. Kanaaf egaa hidina ajandaan kanaa jedhanii warri kaasan jiru. Bara sana keessa haala kanaatiin kennamaa ture. Isa waa'ee aflaattoo yeroo ilaalu yeroo jalqabaa namoota miidhama dhageettii qaban barsiisuun akkamiin jalqabe isa jedhu luba biyya Ispeen Pedro Ponce nama jedhamu tokkotu gadaamii keessa yookiin lafa amantootii intanaa ta'an keessatti utuu barsiisu amma namoota dhageettii hin qabne kana wangeela namootatti himuu qabna. Namoota kanatti wangeela himuudha yoo baanne nuti cubbamoota ta'a. Kanaaf namooti miidhama dhageettii qaban kuni mallattoodhaan wangeela dhaga'uu qabu jedheetu mallattoodhaan barsiisuu jalqabe. Gaafa inni mallattoodhaan namoota miidhama dhageettii qaban wangeela itti lallabuutti ka'u erga namooti kun akkasittiin baratanii gara barnootaatti maaliif hin finnu jedhameetu barnoota baratanii akkasumas Sabireeliillee jalqaba Luis Breel nama jedhamu lammii biyya Faransaayi. Qaroo dhabeessatu yeroo jalqabaatiif attamitti tuttuqaa mallattoo bireelii kana uume barnooti kun ittiin eegaluu danda'echa. Dagaaginni barnoota fedhii addaa akkamiin biyya keenya keessatti eegalee babal'inni isaa moo maal fakkaata? Dagaagina barnoota fedhii addaa akka biyya keenyaatti yeroo ilaallu walumaa galatti baay'ee yeroo muraasa asidha. Waggoota 20 asidha waa'ee nuti barnoota fedhii addaa kan ilaalame. Akka seenaatti garuu yeroo ilaallu bara 1936 utuu xaaliyaaniin biyya kana weerarin yeroo jalqabaatiif misiyoononni Awurooppaa dambidolootti warri Persian Church jedhaman mana barumsaa qaroo dhabeessa hundeessanii barataan yeroo jalqabaallee qeessi gidaadaa solan abbaa Dr. Nagaasoo turanii isaan bireelii baratanii wangeela kaayyoon yeroo sanaa egaa namoota kana barsiisanii akka isaan of danda'an yookiin hojii biraa akka hojjetaniif tun taane nama naannoo afaan beekuun wangeela lallabu waan barbaadaniif warri misiyoonni suni qeessi gidaadaa soolaniin barsiisan. Garuu xaaliyaaniin gaafa biyya dhuftu manni barumsaa sun cufame achumaan hafe jechaadha inni sun. Isa booda dhagaa Finfinnee irratti ammas misiyoonni dhufanii naannoo qacaneetti mana barumsaa bananii inni sunas sabbatan manni jiru mana barumsaa qaroo dhabeeyyiin sun achii darbee inni kan qacanii ture baakkootti inni kaasanchisu ture immoo as dhufeetu warra misiyoonotiitiin jalqabee jechaadha. Inni kun hundinuu amma kan nuyi haasofnu egaa kan warra miidhama qaroo qabaniiti. Kan warra miidhama dhageettii qabanii bara 1950 keessadha. Abbaa manaa fi haadha manaa lammii Ameerikaa lamatu mana barumsaa Boolee Alfaa Diif Iskuul isa jedhamu ammallee Boolee jiru. Dhufanii hundeessan yeroo jalqabaatiif warra miidhama dhageettii qabanii Boolee Alfaattidha kan barumsi kennamuuf jalqabe isa boodadha babal'achuu kan inni jalqabe jechuudha. Walumaa galatti egaa yeroo laallu bara mootummaa Haayile Sillaasees ta'ee bara mootummaa Dargiis
namota midamak amak abanivi motumma mana barumsa ajare to koyunqab manin barno ta jiran hundinu warra misiyonu taatin ijaraman manni sabata jiru kuni ni ba ko jiru duran lema gimbi blind school in turera nin cufame asi hosaina ma kan warra midamade getira shashamanne jira garati grai kanas manin barno ta jiran hundinu ka warra misiyonu taani ijaraman baratto ta murasa budatani digirsa misiyonu taatin geggefa ma toranida isan boda daga bara 1987 imam matab lenjin barno taara akabiya kanati ro driru barno tifedi adda kenamu qaba ni jedamu yaadi imam matasane ke sagale ro jal qabatif motumman finland kol titai adama ke satti sa mane lenji barsota adama tro ke satti jejaf barsisota duran sadarka titai ne bifamani mane barno tara jira murasa fududan jaja duwa flenji breli favlato kenanifi isani mo ana saniti o kinanno saniti debiani baratto ta mida madadda qaban akasan barsisan marsa murasi adama tite isaboda lenji jaja sana gara wagga tolka sudan gutudma biyana kesa barsisota sadarka to kofa fudatani gara manabarum sakaro dabe isabatanat fududan marsa sagalif barsisota sadarka to kofa baratto ta fedi adda qabu barsisu dandan yaadrimee dhaafi skilli barnoota fedhii addaatiin leenjiin geggeeffamaa erga ture booda inni instituutii ture sun gara dippiloomiitti guddatee har'a bara 2000 kaasee mootummaa naannoo Oromiyaatiin sadarkaa kolleejiitti banamee yuunivarsiitii adda addaa immoo yuunivarsiitii Finfinnee diillaan barnoota fedhii addaa sadarkaa digiriitiin maastersiidhaan PhDdhaan amboo irratti Haramayyaa irratti amma yeroo kana kennamaa jira jechaadha. Walumaa galatti egaa bara duraa yeroo laallu misiyoonota waldaa warra misiyooniitiin muraasi banamanii even amma bara 1987 manneen barnootaa 10 qofattu ture natti fakkaata. Isaan boodaadha yuunitiin mana barumsaa idilee keessatti daree addaa muraasa banuudhaan barattooti kun gara barnootaatti akka dhufaniif carraaqqiin imaammataaf leenjii barnoota haaraa asittidha kan inni ta'e jechuudha. Barnoota hundaa ammattoo jechuun maal jechuudha? Hubannaan guddaan namni hundinuu qabachuu qabu. Amma yeroo baay'ee manneen barnootaa irra deemnee yeroo laallu barataa miidhama qaroo qabu yookiin rakkoo dhageetti walakkaa qabu fuunee daree keessa keenye barnoota hundaammattoo hojiirra ooshaa irraa jedhu. Baay'ee barnoota hundaammattoo yeroo jennu nama sana finnee warra kaaniin daree keessa kaa'u miti. Barnoota hundaammattoo jechuun waa hedduu of keessaa qaba. Tokkoffaa ilaalchuma. Ilaalchaan amma namooti hoogganan. Maatiin, hawaasni, istaafiin namoota barnoota kanaaf ilaalchisaan qaban maayini pozitiiviidha. Dareen barnootaa, invaayiroomentiin mooraa mana barumsaa, fiizikaal invaayiroomentiin inni kun hammam mijataadha. Amma bara fakkeenyaaf barataan miidhama qaamaa qabu tokko deemuudhaaf yookiin wiilcheriidhaan dhufu daree galee barachuudhaaf, barachuu dhiisuudhaaf hammam mijataadha. Fiizikaal seetingii isaa sana ni ilaala. Lammata immoo barataan barnoota hundaammatoo yeroo jennu barataan kamiyyuu akkaataa fedhiif dandeettii isaatti barachuutu irraa eegama. Inni kaan argee barachuu fedha, inni kaan tuttuqee barachuu fedha, inni kaan hojjetee barachuu fedha. Akkaataa sanatti barsiisu. Kana gochuudhaaf immoo maaltu barbaada? Namni ogummaa barnoota fedhii addaa leenjii yaarrimeessaas, iskiiliisaas, bireelii, aflaattoo ijoollee kana akkatti kaawunsil goonullee namooti baratan jiraachuutu murteessaadha. Kaayyoon kolleejii barnoota fedhii addaa sabbataa gaasa kanarratti hundaa'eeti. Galma geeraa galma hin geenyenne jedhu gaaffii biraa ta'uu danda'a. Haa ta'uuti garuu mul'atumaaf ergama kolleejii kana yeroo laallu kanarratti xiyyeeffatee mootummaan naannoo Oromiyaa illee kana giddu galeessa godhateetu barsiisotti sadarkaa tokkoffaa barsiisan leenjanii akka ba'anidha. Babal'ina manneen barnootaa amma Oromiyaa keessa jiranii walqabatee barattoota asii leenjanii ba'an kana faana wal simaa waliin simuun jedhu baay'ee gaaffii guddaadha. Fakkeenya amma tarsiimoo barnoota fedhii addaa ministeerri barnootaa bara 1998 baasee yeroo laallu yoo xinnaate manneen barnootaa jiran hunda keessatti barsiisan barnoota fedhii addaa lama jiraachuu qabaadha. Yoo xinnaate. Kana jechuun barattoota fedhii addaa qaban sana mana barumsaatti gargaaruu danda'a. Barsiisota warra kaanillee akkaataa barattoota kana barsiisuu danda'an gargaaruu danda'a jechuudha. Haa ta'uuti amma manneen barnootaa hunduma keessa namni waa'ee barnoota fedhii addaa beeku jiraa yoo inni hin jiru. Tootaalii hin jiru. Kun amma intanaas hin qabu.
even inuma jolle kana malgodu amma fakenya viro jolle filuba nunu maljeru nama okolo kinna getting kamne nikun sabata da ko ferie setti godu sabata ti godu male college mattu yokin college ni buleura yokin college ni ciro imbarsibna barsisu daf mandeti sanfuda nanjeren college hundumtu amega college nu erga referi godate manember no tamo tama godani sayru da kanaf akawle galatti barnotun da ammato jalqabbi satu jiramale butu magutut hojira ole raichun dandenyu hojira olu daf tokko famal barbada material barbada jollen ko nama fakenya jollen amma si nubra ebe fawani bani fakenya rajira nama fakenya bali wore da kanjiru yokena si bani lita kelmo laga kan de majira acci gayetu brelin nabe waraka brelin jiru style sif slate nin jiru e de gafata ba wajir barnota ana yero biro barnota meshale barnota gafatu kitaba barata gafata male barata mi da makaro kabu barata ni kun hinnu faide karora sake zawani ga chenne fi barata ni wada keu slate style sin jiru tanan akamin barachu danda kanaf himbarsi nechun physical integration mit qama finne dare kawu yogi warakan finne wal bro shutun tan barata sanaf isa arguf kitab ni romat tane daku isa kanaf immo warakan breli slate style sin qopaye kenamufi kenin kenamufi makanni tibarachu danda tabli dum tisan ratti baratan ille hala kanan mijachufin baye mutte sada kanaf inni kun baye hina faichu ratto jetamu barbada monati jalqabbi tu jirran kanafe gana wan fago hoji barbadu me wanti afira jittan jirati ni guddani amma kararaduma mistira barnota rake wan biyi kenya akka dunyat sera adunya ratti bani biyi kenya sera biya ke sagachite tu fudatete sera idla dunya akka biya kenya ti soji rolu na mota mida makama kaban kana wal kabate sero ta bank akka sano ji rolan akka san baratota barachu baratota kana qaamni imisala alu yororot hordo figochu meshane sani barbaachi su yesu ni garabrani barsisu ti barnota fedi adda qaban kuni imbaka to ma barsisu malifi hoji ti dadda fisada ti star sama ma kenyaf mucagurra innageñe tokko aflato barsisu fi mucagurra annagawu tokko qobe barsisun walqitana man dadda fisisu or muca dagagni gudina sammu saati sirrite fi muca dagagni gudina saati rakko qabu yokin tinnoche suutate sale sammu qabu barsisun tokko miti inni kun irradde bi barbada ifarti barbada kanaf yerodura na yada da bara dergi kesa barsisu ta kanafi pocket money turte tina tfakata amma ninjiru pocket money at least incentive wadi barsisu ta kanafu tu godame lamata muamma akwa bekamu skilin ran fata amma yero college ti breli aflato baratani qatti fedani tu baratu shamaddadu aketti nojetu tanan wogala masadi boda malta ran fata kanaf biron barnotalle college da ujinta udani refreshment course namoti warunti kanan dura baratani ban breli rat aflato ratti debiani yero murasaf bekun sasani akata sant update gochu dandan utu halle mijete kudinarratti keso amoro miyarratti timi way timi barnota fedi adda hundaye ogeyota barnota fedi adda kanof kesa kabu godinarratti bulchin sota magalarratti ana lairratti namoti barnota fedi adda tin lengian yokin dandeti sana kaban tani imma sana abummada no tordofani wan serota imamatota motumman bankan akkasan ojirro olan to godaniti baye garida yede tayla la mali fero baye fagotti ko kam hundumtu qamni dimmi salalo esene le media ni lema nganke sene duga da baye singalete facum barbada saganta ke san baliftani namni ammu malalo ammu dagawu ubata jijiramade majijirin nama kale safar rato komiti boriftani mo kana cala da balade mo onta dandawu fi hubanna na mota kallati dit jijiramun o jinu tojeta me garida njeda amma ke suma imamati barnota harana ma barana jalkabe barnoti fedi adda university hunda ke sat akka common course takka kennamo inclusive education jerame namni engineering dane be homus namni doctoratus namni maltaus course kanam fudata rakko mai nama engineering barate ba why disability be kutanan yero foki jaru namni wheelchair nu fugara miraba ate dulle yadeto amma course ne yotinno chefudate gafa designi bor why foki kasu
waayee nama miidhama qaamaa sammuu isaa keessa dhufuu danda'a jechuudha. Dooktarri peeshantii adda adda addaa kan namni isa gurraa hin dhaga'u duwwaa miti inni gurraa hin dhageenye illee dhaguu danda'a. Waayee aflaattoo xinnoo hiintii yoo qabaate namoota kanatti ittiin boriftaan tiriitii akka godhu barachuu waan danda'uufi jalqabbiin kun baay'ee gaariidha.